Balaazamaan jedhama. Eeggadda kee irratti deebisuu fi innis maaliidha? Aduun maal nu fayyada? Nu fayyada garuu dhuguma isaa aduurraa maal arganna? Akkuma pilaaneetiin kanaatti aduun maaliif kallattii kamiidhaaf nu fayyada? Nuti immoo maalirraa arganna? Iftaaf duusu dhugumaa immoo vaayitaamin D of keessaa qaba moo hin qabu? Aduutti ijoollee baasaa yeroo jedhanu maalidhaan? Maal jechuun ifa sana daayireektii fidee vaayitaamin D akka ta'etti akkuma itti mee vaayitaamin D arganna moo waatu jira? Vaayitaamin D aduurraa arganna yoo jenne hakiimonni maaliif kaalsheemii nuu kennu? Immoo maal akkamitti wal qabata kaalsheemii vaayitaamin D? Kana keessatti kaleen yeroo didu yookaan paaraataayiroid gilaandii kan jedhan kan jirtu gilaandii xixinnoon yookaan xannachi xixinnoon paaraataayiroid hormoonii oomishanii yoo didan yookaan yoo garmalee oomishuun ta'e kaalsheemii wajjin wal qabata. Kaalsheemiin baay'atee xinnaatee immoo lafee wajjin immoo namni tokko cabee dhufu maal ta'e yeroo lafee isaa taphate maaliif kaalsheemii isaa gadi bu'e? Kana maaliif yeroo immoo ifa duudha? Biyya akka Itoophiyaa ifa duu ji'a 13 argattu akkamittiidhaan vaayitaamin D keenya gadi bu'aatee akkamittiin kaalsheemiin keenya gadi bu'aatee gaaffii kan biraa mana keessa namoonni oolanii yookaan waajjira keessa namoonni oolanii vaayitaamin D karaa foddaadhaa mastaatiidhaan galu ifa aduun galaa garuu kun nuguma hin fayyadaanoo ifa aduu ol galaa yeroo hojjedhu ifa aduu jira maal na fayyadaa? Sa'aatii immoo ispeesifikii qaba yerootti fi aduu kun vaayitaamin D'dhaaf madda ta'uu danda'u yeroo ispeesifikii qaba moo yeroo hundumaa guyyaa muluu aduun ifaa oolu kana vaayitaamin D nuuf maddisiisuu ni danda'a? Aduun bifa elektiroomagneetik weebii jedhamu kan dhufu yeroo ta'u akkaataa adda addaatiin dhufa. Keessaayyuu ultraviolet radiyeeshinii yookaan ultraviolet ray akkasumas visible light yookaan ifan ijaan arguu dandeenyu akkasumas immoo infrared spectrum keessa kan galan dimshaashuu as keessaa sadansaa keessaa kan baay'ee nu fayyadu UVB dha jechuudha. UVB kuni baay'ees keessa kan illee irruma keessatti kan hojjetuu fi faayidaan isaas immoo kolesteroolii gara vaayitaamin D'tti jijjiiruu keessatti shoora olaanaa taphata jechuudha. Kunis isteeppiin sana jalqabaa vaayitaamin kolesteroolii fudhee gara pre-vaayitaamin D'tti jijjiira. Pre-vaayitaamin D kun immoo gara turuu dhaqee achitti hydroxylation process waan jedhamu keessa darbee gara kalees dhaqee achittis steeppii keessa darban pre-vaayitaamin D kana bara vaayitaamin D3tti achuma irratti kalee keessatti kan inni vaayitaamin D3 ta'ee kan inni faayidaa irra oolu. Vaayitaamin D kun immoo dhaqee gara marrummaanis dhaqee gara dafees dhaqee wantoota hojjetuun qaama keenya keessa yookaan dhiiga keenya keessa kaalsheemii fi fosforasii baalaansii isaa eeggatee akka inni taa'u gochuu irratti shoora olaanaa taphata. Akkas jechuun yoo kaalsheemiin gadi bu'ee kaalsheem leevilii kana ol kaasuu irratti shoora olaanaa taphata. Akkas jechuun vaayitaamin D akka sakaanii nyaata bakkee duwwaadhaan kan argannu otoo hin ta'in namni keenya ofiisaatiin iyyuu maddisiisuu kan danda'udha. Sababii kanaafis yeroo baay'ee ilaalchi karaa kanaa jiru kan inni xiqqaatuu fi ofii keenyaan namni keenya qaamni keenya maddisiisuu danda'adha sababii yaadamuu fi akka warra kaanii fakkeenyaaf ayoodiinii, ayiranii fi vaayitaamin A warra jiranitti akka isaaniif ilaalchi godhamutti yookaan xiyyeeffannoon kennamutti gara vaayitaamin D'dhaan xiyyeeffannoon kennamus baay'ee gadi bu'aadha. Biyyoonni naannoo troopikaal eeriyaa fi ikwaatooriyaal riijinii irra jiru akka Itoophiyaa warra Afrikaa baay'ee isaanii dabalatee ifa aduu yeroo dheeraadhaa akka baay'inaan sababii argannuu fi yaadi jiru jira. Innis maanii ifa yeroo dheeraadhaa akka Itoophiyaa ji'a 13 ifa aduu arganna kan jedhamnu vaayitaamin D keenya ol kaa'aadha yookaan immoo addunyaa isa kanarraa fooyyee qaba jedhameetu amanamaa. Inni kun fakkeenyaaf warra Awurooppaa warra biyyoota gara poolaar eeriyaa irra jiraatan irraa fooyyee qabaa jedhamee yaadama. Garuu gaafa riisarchiin hojjetamee mul'atu akkasumas immoo Itoophiyaan Health Instituutiin gaafa ilaalus riisarchii 19 qabee illee ilaaleera. Kan inni argate garuu waan kanarraan faallaa. Kunis maaliyaa?
akkuma biyyoolessaattuu namoonni parsantii 56 kan ta'anii vaayitaamin D gadi bu'aa ta'e argame. Achi keessaa yeroo immoo naannoodhaan ilaalamu Finfinneetti amma parsantii 74 kan ta'anii hawaasi Finfinnee keessa jiraatu vaayitaamin D isaa baay'ee gadi bu'aa ta'e argame. Oromiyaa keessatti inni ilaalle parsantii 41 kan ta'u hawaasni isaa gadi bu'aa ta'e argame jechuudha. Riisarchii keessaa tokko inni ilaaltanii Adaamaa irratti kan ijoollee waggaa 11 waggaa 13 irra jiran kan ilaalame tokko kan agarsiisu ijoollee magaalaa Adaamaadhaa fi baadiyyaa isaa keessa jira wal bukkee qabee ilaalee ture gara ijoollee 85 kan ta'anii innis kan inni argate warri baadiyyaadhaa parsantii 21.2 qofaatu rakkoo kanaan hubame. Ijoolleen magaalaa Adaamaa jiran garuu amma parsantii 62 kan siqutu hanqina vaayitaamin D qaba. Kun rakkoo hawaasaati malee rakkoo ijoollee xixiqqoo kan immoo guruppii ta'e waayyuu miti. Namoota dubartii ulfaa fi dubartii ulfaa ta'an yeroo ilaalamu dubartoonni ulfaa amma parsantii 84 kan ta'an vaayitaamin D isaanii gadi bu'aa jedhamee yeroo fudhatamu achi keessa 41 garuu warra yaalii barbaadanidha. Maaliif immoo gadi bu'aa kan jedhamu yoo ta'e aduu kallattii hedduudhaan argatama garuu namni uffatee akkuma isin agartan uffatee deema sabii kanaaf namni isaa baay'een isaa biloo guddataa yookaan immoo ifa aduu kana argatuu hin danda'u daayirektii. Inni kan biraan immoo kan kaa'amee gogaa amti keenya kalariin isaa mataan isaa gurraacha'uun iyyuu hanga parsantii 99 UVB akka inni seene godhaa jechuudha. You know why you're black? Because God loved me more than He loves you. What I was going for was melanin. You got lots of it. Makes your skin dark, protects you from the sun's harmful UV rays. Inni rakkinni guddaan goroo nama sanaasa barbaade garuu namoonni mana keessa oolanii UVB kana hin argatan yookaan immoo ifa aduu kana kallattiin hin argatan. Ifa aduun kallattiidhaan sababa isaa hin arganneef immoo yeroo ilaalamu baay'ee nama mana keessa hojiidhaaf oolaa yeroo bashannana yaadus mana keessa taa'ee bashannanaa haalli teekinooloojii bara kanaa televezyiinii ilaaluun maal kun mana keessa akka nama oolchu godhaa jechuudha. Sababii kanaaf namni indoor aktiviitii yookaan mana keessatti yeroo balleessu isaarraan kan ka'e ifa aduu kallattiin argatu jechuudha. Dhiba kanaaf isa ta'an immoo furmaati isaa maali? Hanqinni kanarraan qaqqabu maaltu namatti dhufaa? Maalirraa of eeggannu? Maal immoo fayyadamnu? Iseen immoo gabaasnee ilaaluu qorraa.